Ammanta nama tokko simu yoo jiruu kee barbaadde yoo nagaa barbaadde nagaa hambayee gadala gadhee gala yoo ka jettee barbaaddu taate gocha nuti siin jennu qofa raawwatu. Ergamtuu kanaaf si waami. Ergamtuu qajantee moo gocha siif jenne qofa raawwatu. Urjiif Abdul Aziz wal abdii wal argatan taanaan ibsaa miti zarii ibsaa tumna basimu. Si kana hundi maaliif sun hundi maaliif ta'u deeme wanti sanni beekte taateen sun akkamitti uumamuu dandeenye? Taatee suni akkaataan itti uumame taatee Abdul Aziz hin baane jechuudha. Abdul Aziz miti ka uume jechuudha. Taatee ka uumsise jalqabuma warroon asumaan na bara jechuudha. Yeroo hundaa badii fudhatanii badii jechuun baay'ee nama rakkisa. Badii balleessanii ufumaa jechuudha. Namarratti garagalchuun anaaf amman talallee borullee fudhatamaa miti jechuudha. Maaliif jalqaballee rakkoo kana guutuu kan fide ibsaadha. Akkamitti fide jechuun jalqabumaa micoota na urjii jechuudha. Isa jechuudha ka hariiroo waliin qabu jechuudha. Hariiroo ifatti waliin baane malee lafa jalatti waliin qaban jechuudha. Kana wanti ani rabbi jala taa'e illee sobu. Ani isaan jira. Ati moota hin jirtu moo? Ati amma torbee hedduu kana yaani argamaa jirta guddina jechuun michoota. Ati echi jiraatte bakka fedhe jiraatte jechuudha lafa ibsaan haala walitti dhiyaanne jechuudha. Haala walitti dhiyaate. Garuu bilbila isaallee guutuu isaa quba qaba jechuudha. Magan ayamee uffaduuf asii taatu. Fakkaaf miseejii inni barreesseef miseejii gaafa isiin amma tanaa gochi tokko hin jiru. Eebbi miti jechuun duraanuu shannitu jaalatee jaaffaa taatee fi jirte jechuudha. Torbaffaallee haa taatu. Dhuguma san yoo dhuguma taate warabdi waan dhugaan na aarsitu bargaa. Dhugamaa bara. Mi hariiroo isaa. Akkamitti abachu si hima. Urjiin jalqabumaa jechuudha yeroo an dhufu mana jirti. Mana jirti achi booda akkam naguma jedheni bechuun keessa isiillee beeku baadhu ni beeka. Achi booda ibsarratti piraankaa ho'i dalaynu jedheen. Jechuun isitu naan jedhe dura. Anillee deebi'ee karaas bareedaa okkeedhaa jedheen. Piraankiin sun immoo deebi'ee dhugama ta'ee jechuudha. Akkam fakkeenyaaf. Akkam piraankiin akkam. Ibsaan ni jaaladhaa jette dhibbaan dhibbata cimaatee ibsaan ni jaaladhaa jette. Kanarra hin jaalatini jedhan. Fakkeenyaaf. Bar laal yeroo qabdi onneen dunia abdii keenya. Ani dhugaa dubbachuudhaaf waa'ee dhimma jaalalaa kanallee baay'ee dubbachuu danda'u maaliif istoorii yaalaatee miti. Kanama jaalatallee maalama jaalatan jiru wanti fala gootaati. Si galtee haa ta'u immoo garuu ingidda guyyaa Zeenab baatisanii maalirra dhaabbattee kan Zeenabu as ciistu dhukkubsattee jechuun maal taatee rakkoo meeqa keessa dabaruu jirru san keessatti rooba keessa dhukkee kaasuun keessan kun akkamii. Ayiwaa rooba keessa dhukkee kaasuuni. Dhugaa dubbachuu fi ani guddina hordoftoonni illee na shakka. Garuu immoo ani wanta akka qulqullummaa ifaan ifatti qaba. Garuu immoo ani achi jalladhe taanaan aksii deema jechuudha. Sa jallattu seenyuu waaqotaaf dhiif moo waa godhaas jechuun akka waa godhu dhibbatti ni beektan atillee hundi keessan ni beektan jechuudha. Kana sibira taa'ee sitti hima jechuudha. Barbaachisaa ta'u dhukkee isinitti kaa'an yookaan waan kana furtan furaadha. Furoo baattan immoo dhukkee isinitti kaa'an ni beektan. Kijiba fayyadamu dhugaa fedha. An dhugaa fedha. Dhugaa fedha mire eega dhugaa taate waan kana asumatti mee hariiroon isaanii kun eega uumame mee hangam takka guyyuma mee hanga nama deebitan. Ayiwaa hangam akka ta'e torbee tokko. Torbee takka ayyee. Sanyiin dura immoo dhimmi hin beeku akkamitti mana isaa dhuftee fakkeenyaaf firaanki sirriidhaan irratti dalagee jira. Jechuun irratti waliin dalagnee jira. Kan firaanki irra galchu garuu dhimma dura garaa qabdu firaanki irratti dalagdee isiin. Kanaaf immoo bayi mana kiyyaa naan jedhee naari viidiyoo sana irratti ilaaltee jirta. Bayi mana kiyyaa namni siin jedhe maalitti hambise tokkoffaa Zeenaba baafnee lammata immoo namni mooyyeen maaliif findaadin dhiisi sana akkasumatti waan haasoo deemtu dhiisi sana akkasumatti dhiisi sana dhimma kanaafis walitti hin dhuftu. Dhimmi sanii fi waan ammaa gaafa dhuftu agarta. Ibsaan mana kiyyaa bayi jedhee miti garuu immoo ni jira. An jechuun mana isaan garuu mana isaa waliin nan bulchu. Garuu akka obbolummaa tokko hunduu warroonni akkasitti harka caffaru guutuun isaa gubbarra taa'ee caffaru guutuun irraa dheessee ibsaa gaafa rakkoo immoo itti dhufe jechuudha. Eegalte gaawama kanaan hin feene. Dhugaa hin feetu kaa. Waan gootaniin dhaadatiin aadaa. Dhugaa hin feetu kaa. Waan goote. In dhaada dhubar. Dhiisi akkasuma bira kutte amma waan dhimma irraas gaafa dhuqana bichaan hame malee. Dhimmi isaa fi urjiin hordoftoota kiyya. Isaa fi urjiin dhimma guddaa wal keessatti qaban jechuudha. Michoon soba hundaa soba dirree bee ta'u bultiin ibsaatu diigamte kennaan abdii fi urjiitti gaafatamu waan bira laaboon nan tukulan tanaaf sin dhagoo abdii wallaahi tana duutiin bada dhimmiita kana namni harka guddaa shora guddaa namni taphatee abdii mataa isaati waan takka hariiroon ibsaa fi urjii jidduu jirtu akka illee hin jirtu anaa isin hima
eeysaan jiran waa silaa as gabiru abduu bichaa quba qaba ejjidi isaanii abdii bichaa quba qaba waan tokko isiniimu akkasii miree fanda natti hafuufta akkasii miree nanaaf kaasumatti garaa kiyya na guutame nyaataa na barbaachisu kijibaan tuqna goote qa hin fudhu an kijiba kana kijiba dirree beetaa kunaan fudha hattoota simaa fi urjii sunaa tokko dhidi maan fudha ati maan fudha urjii ati urjii nan jaalanne kaa jechuun qaalicha malaasiirii wanna itti godhanii tuun illee nima dhufti ani ni qaba alhamdulillahi ibsaanis ni qaba ni abdii qiyya kan qabne barbaada nadis wallahi in kallu kalamaas in kallu viidiyoo istoof in goota abdii oof kalmatti laal gisee kitiin boo barbaade laal viidiyoo dhaabinaa jechuu barbaade la kana daa wallahi fudhu rakkoon guddoon bakka isin jirtu eenyu urjiidhaa fi abdii jidduu hin barbaadina in shakkinaas dhageettanii taqaltiidha mataa kee gubbaarraan boo anni qalladda dhagaa dhugaa rabbi dubbachuu fi amma ta dhugaadha ibsaa fi urjiin jechuudha dhimma wal keessaa ni qaban hayyee mana eenyu fideree obboleessi sababa takka deengadda mana eenyu fideree mana sii fidi ati laa dachaas waan tokko sii wallahi sii fide mana wara bulkaaba abdi mana sii fidi mana wallahi mana sii fidi sii agarsiises kaarka qabee fidee sii masaratti deengadda sii fuusifnaa qaybsaan jee sii afur goodiif qaba in sobaan wallahi dhuguma siree seentii misaa wato tak uf meesun deemin wallahi billahi alkarim irraa jengab abdii fidi qasaman billahi abdii fidi abdii fidi aadan fidee miree waa tokko walii galla waadaa garummoo waadaan gala waadaa maatu nagee wanti tokko ila in beeytan xiiqin day maramni ofteet oromoon akas borus sibira taa'e sitti maajira waan takka wallahi dhugaarraan deebu qasaman billahi mataa guddoo akka si banyaa sangaa waa jechuudha akka keetii kadhatoo yoo hin ta'e miti dhagaa yoo sitti dhageeffadha yoo fadhu dachaas illeen ibsallee wanti kanatti xaxaasaniif dubbii balleessuuf maaliif zeenabaan baate taanaan lubbuu qabatte ibsa akkam eega baatee jettee wallahi lubbuu qabatte ibsaan kanaaf lubbuu kanaaf akkana qorataa jira takka jedha durammoo isa kan wajjin hariiroo qabu eenyu ana laa rifate agartanii yoo fadda garuu immoo bootaan dhugaa immoo ani ammallee taanaan borus taanaan waan tokko sinna nama wal jaalate jidduu seenuun hin fedhu jaalala isaa inni jabeessaaf gubbaratti nuti yeroo hundaa jinnii baasuu hin dandeenyu ka wal jaalate walitti dhiibna addaanis hin fageessu addaallee hin fageessu waluma dheessu walitti dhugaa rabbi dubbachuu fi yeroo hundaa jinnii masarati hin baafnu ta asallafa hin baafnu ta muluu hin baafnu ta maalii hin baafnu maali kun hunduu shari'aan Nasraan gabaabsaa Nasraan gabaabsaa dhageeffadhu Nasraan gabaabsaa haasa'u maal sodaan agar haasa'u akka barbaadde tolba dubbadhu ta akiraati na fakkaate dubbadhu akka barbaadde laaliin dubbadha haaya ragaa qabatamaa wajjin si as kan ayo ragaa qabatamaa qabataman jedhe guyyaa dheengadda bakka rimaas restoraantii rimaas fuula dura dhaabbatanii achitti si burjii guyyaa jalqabaatiin achi waliin sin arge anurjuma sanoo hanga maan tanaa qaamaan takkaa agireen beeku hanga arraa rabbii khaaliqaan arge wallaahi laazim takkaa anurjuma sanoo argeen beeku qaamaan naafisin daqiiqa niin fitadhaa laafatu hayyee na agartee maa kakattare hayyee us niin fitadhaati isaanii achi waliin jaachu harka rimaas bakka rimaasitti nyaanni maqaama affeeramni akka barbaannetti kaaduu hin danda'an achittiin awwanni fitadhaa boqa kaaduu hin danda'an dhugaan ilmoo rabbii jette oromoon haaniin fitadhaa obse siifi ibsalleen afaanii niin fitadhaa dhugaa feetaa aboo dhugaa feetaa siifi ibsallee baha dhorkan malee jala dhorkan malee baha feetaa har'as borus afaanii malee waan tokko hin fiddan garuu immoo ibsaa hin galaafatin ammaan booda ani immoo harka keessaa rakkoon tokko galee micayyoon tuni rakkoo tokko galchite taanan namni jaalata ijaan qabu hunutuun jinni asallafetti fiddi tamasallafetti kana hunda gaafii jirtu naa deebisi isaanii wajji dhaabbatu isin argee deebi'ee ani mana finne jaa galgaluma sanii isin mana kana dhufuunis hariiroon takka illee hin jirtu bilbila ibsaatis hanga ibsaan dhukkubsates bilbila ibsaa guututti ana argaa qaba naa deemu jiran kuni kijiba dirree taa'u abdiin kijiba miiletti godheetii jetti godhee ofu jira naa isinima kijiba kophee itti kaayee kofoo itti kaayee qamisi itti kaayeeti ofu jira isaa fi urjiinis kijiba akkanaa ka koofiyyaa fi waan tokko kana ka xiqqoo malee dubbatu kana dhiisaa kana ibsa mormu dhufte abwaan dhugaa jirtuun arge kaa'u dhugaa jirtu hayi urjiin
ibsa ramar buruftet كيف روبا خيسلو كي خاصنا سنا خناتي منا سار كوشتي كي سلادو تيم بداو لوچ ما على سي خاو سلادو تيم بدا كم جتوان والله سلاغرا ديل كين رادا كان كالتن ربي نقول من والله اندي سو ini kau istirahat daiti او يا ورا كيف dia mar tabarbare gutu si fulat nak ay jalan ni uka او نيم بيا hudut si farfar مغالا غوتو غبد نيم بيا la hudut si farfar sultet اينو isin kana jalte jibitus argoof jirta rabbitti si kadhe ati tuucha kana agarsiifta miti hudut ol qabdee si laquu deemte akkam goota urjii انا مو osoo an amma nama biraan barbaadu nama biraan barbaade ibsaa dhiisa ibsaan والله انا رب دچاس نونو فيديو كان ول بيرس هنا ورا خدت بربري خدت يو اس نسيسين ان ما متجو والله سنين دو سي بيسيس انا تو مخيسن كورسي رجيسي حركه قبل نعمل مخيسن كورسي انا شارع رئيسن غوس ورب باب وانت كان غوت والله والله لا بيس قسم بالله ابدو انت كان غوت والله لا اينو لا وار كون كاسك يا والله لا خلاص والله انا فانسي انا بدي ما جماليس دغمسن بربري عندكم ديرتي متي والله ارجي مشان ايلاند دا خاشك غير اكتي خبرتكو خيشت بغرتي متي تورو بتو خشت اكتي فجاه خدت بربري خدت سناي ابو غدنكو متي غرتي متي ابا باقج كان انو دتاس والفامنا الى يوسين نيتي غراتم بيخون الى ساسي يو نيتي غراتم بيخ كجيبا سي غورجي ميلتي غودريو تنكنا داب دندابا بردكاسي بربري غونا بو اي انا فان لفانغوت اكا كيسا افام برغوت برسي برتا سيبرتا بر ما تاي عادي او غافي ابدي وان برادي مدي يو اسم بربري مدي غرتي مدي ايه والله كنت سيسا يو اسين انت لدابدي اسين لا لا ركنت سيسا يو اسين نغا بوفنوغات اسين ركو في الدين ما ابسام الرغدنا كان هوندا ركو هيداتي اكا رادا ايغا ديغا كديمونين ابسار سي ابسامتي تمام ركوتي هوندي ابسارتين ديفزين دوغان سنجا ركوتي هوندي ابسارتين ديفزين دي خطي خطتمو قرمو فايدن ديم نبدي وان فيدي اني غرو ولا نوران بريدو دوغان سنجا والله دين نوران بريدو كاني دا حرام والله ها يو انت لا يرما دبدي فونا دبدي نمني فوسفنا كلاس فوسفنا ابو مالك وا نيغر غاراتي ديرو تو فونه دفنه فوسفنا مالي ابسام فوسفنا ها ديرو تو كلالي مالك ولي بوفنه كايسين جالت فوسف خيسين جالت مو خيسين جالت الجنة الجنة اي abdi akka sanan kadirero walar kidan ka تمام walar kina ka wala mjana لا ارانتنا تليفونا دجاس برتا ايونو كاتيس برتا يا ساجر كوني على الحريه sabu ani bad di makijara na ma jolingo bar di madek ka se na ma jolingo bar على war na ma jolingo الحريه مالف زيارته لابدفي anamo abu an najalatu sumana an datu najalatu batu anu na majalatu ni miti digerte miti khajala kana jalatu male an jalalani sintolu tamam an jalalani sintolu ayai kurunani sintolu tamam an demet mudalagachun into حتى دلغت اي اي ان دلغت كان سيبرا تاي ستي بلا ان دلغت تامي kajaba اما انت وانت كسيمو يو جروكي برباد يو نغا برباد نغا هم باي دلغت دغلا يو كجت بربادو تاتي gocha nuti sinjenne qofa raawwatu ergamtu kanaaf si waami ergamtu qajantemo gocha siif jenne qofa raawwatu isin ana janimo ana dare jute sentemo kaysafu sifi urjida urji jechuun laa dhugaa dubbachuu fi namallee qudhuun bareeda hordoftoonni hedduun qudheef jira urji jechuun muka takka irratti nama dhaabdi urjiif Abdul Aziz wal abdii wal argatan taanaan ibsaa miti zarii ibsaatuuf nama si dis akkanuma bak akka gommaa wanni keessaa dhumatee hadiida karaarra deemutti anuu nama nyaachisa waan kudhaan nyaata qaxxaa harkaan qabini tamam akkasani akka gommaa makiinaan hafur keessaa dhumatee karaa bodaa gommaa dhaquuf afur jechuudha oy dachaas Abdallah akkasitti bakbaqeedha dachaas bakbaqeen isaa immoo muka huddutti isa dhiibsisaati mukaa mitiiti ani ngeen jira mukaa miti jettee miti sutaa huddutti miti huddutti jettu qubaa hullaattan qasaman billaa waan hudduu isatti naqee funyaan isatti garuu dachaas na qofaa miti
Dachaas nama hedduu jiraati. An dachaas dhugaa jambiraan jiraa barbaade malee lakkaa'inatti agarsiisuun beekaanii. Akkanatti himta akka karaa nagaatti jechuun amma tana bara bilisatti akka hunoo Tiraamp fi wanni wal bira dhaabbatee wal morman sanitti wal mormaa jira naafati. Akka hin jedhe. Ati ammallee waa taksii dhaama. Hin sodaatini kootu yaada jidduu jiru guutu amman goota bara ibsaan amman tana. Muddama isirra jaartiyyuu museefaa geessu dhabe. Jaartis waa hundaa mishee. Nutu karaa banee jiraa jechuudha. Ibsaa nutu karaa banee fi karaa afaa diimaa karaa afnee fi kootu noori jenneeni. Orkuu deemee afisirraa naqa. Orkaan su fitte. Yattaayi. Orkaan si fitte. Asken. Asken naga kisiiti. Waa sidhaamu. Gaardiyoota kan giseen qopheeffadhu tamam. Gaardiyaana kan hundaa'u. Orkaan qopheeffadhu. Gisee. Akka sodaadhu. Lafee ijee qopheeffadhu. Hidhatee mi? Hin jamaate. Obboleeyyan kiyya.